lolli waraana bilisummaa Oromoo fi humna waraanaa Abiy Ahmed jidduutti magaalaa Begee keessatti gaggeeffamaa jiru jabaatee itti fufe. Humni weerartuu Bilxiginnaa haleellaa waraana bilisummaa Oromoo ofirraa qolachuu dadhaban magaalaa Begee gadi lakkisanii baanii jiru. Caasaaleen mootummaa magaalattii hundinuu baanii jiru. Neetworkiinis guutummaatti adda citee jira. Haaluma wal fakkaatuun zoonii lixaatti Birgeediin Odaa Bulluq Cibraan Abishee Garbaa injifannoo galmeessee jira. Odeeffannoo kana guutuu saaqindeeffannee jirra hanga xumuraatti nu faana tura. Waggaa tokkoffaan ajjeefamuu ogeessa seeraa Abukaatoo Oromoo Abdul Jabbaar Huseen tibbana yaadatamuuf akka jiru maatiin miidiyaatti himan. Dhaabbata dhuunfaa tajaajila teleekoomii kennuuf Itoophiyaatti hayyamaa argate Safaariikoom mormii fi lagannaan Oromiyaa keessatti isa mudataa jira. Ashama harka fuunii kabajamtoota hordoftoota keenya. Odeeffannoolee wayitaawaa hagayya 10 2022 kan guyyaa har'aa qabannee walitti deebinee jirra. Hanga xumura odeeffannoo keenyaatti nu faana turaa jechaa kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii chaanala keenyaa ta'a. Odeeffannooleen wayitaawaa biyya keenya saffisaan akka isin qaqqabuuf qophii keenya like gochuun akkasumas share gochuun hiriyoota keessaniif qooduun nu faana tura. Qophii keenya irratti yaada qabdan ammoo koomentii keessatti barreessuun nuuf qoodaa. Odeeffannoo keenya guyyaa har'aa waliin turtii gaarii. Lolli waraana bilisummaa Oromoo fi humna waraanaa Abiy Ahmed jidduutti magaalaa Begee keessatti gaggeeffamaa jiru jabaatee itti fufe. Humni weerartuu Bilxiginnaa haleellaa waraana bilisummaa Oromoo ofirraa qolachuu dadhaban magaalaa Begee gadi lakkisanii baanii jiru. Caasaaleen mootummaa hundinuu magaalattii keessaa baanii jiru. Neetworkiinis guutummaatti adda citee jira. Haaluma wal fakkaatuun zoonii lixaatti Birgeediin Odaa Bulluq Cibraan Abishee Garbaa injifannoo galmeessee jira. Guyyaa kaleessa godina Wallaggaa lixaa Begeetti lolli cimaan waraana bilisummaa Oromoo fi waraana mootummaa PP gidduutti adeemsifamaa oole. Humni weerartuu magaalaa Begee fi naannawaa sana to'achuuf konkolaataa hedduun asoosaarraa fe'amee yaalii irra turte guutummaatti adabamtee of duuba deebitee jirti jedha waraanni bilisummaa Oromoo. Yeroo ammaa kana deeggartoonni sirnichaa magaalichaa fi naannicha gadi lakkisee lubbuu isaa baraarfachaa jira. Neetworkiinis guutummaatti naannicharraa badee jira jedha. Magaalaa Begee keessa caasaan mootummaa hundinuu baanii jiru. Kanaaf daa'imman, haadholii fi maanguddoota umuriin isaanii deemedha. Neetworkiin ammoo guutummaatti adda citee jira. Opereetoroonni diroonii magaalaa Asoosaa hoteela Baambuutti walgahii cimaarra jiru kan jedhu odeessinu qaqqabe. Kanaafuu waa'een namoota nagaa magaalicha keessatti hafanii haalan nama yaachisas jedhamee jira. Haaluma wal fakkaatuun waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaatti Birgeediin Odaa Bulluq Cibraan Abishee Garbaa injifannoo galmeesse. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa Birgeediin Odaa Bulluq Cibraan Abishee Garbaa fi humni furgaatuu aduu saafaa wal ta'uun guyyaa kaleessaa godina Wallaggaa aanaa Gudayyaa Biilaa ganda guutee Caancoo bakka addaa gabaa Sawwaa jedhamutti diina humna 300 waliin magaalaa Biilaa irraa baatee halkan guutuu deemaa bultee dhufte irratti lola daguu taasiseen du'aa fi madoo cimaan adabee jira. Haala kanaan gootichi waraana bilisummaa Oromoo humna diinaa halkan deemaa bulte ganamaan dadhabdee teessee cireenyaachuutti jirtutti dhukaasa tasaa fi yandoo itti roobsuun watuwaachisee barbadeessee jira. Humni diinaa guddaan kun dhukaasa falmattoota haqaan dhumatte. Kanaaf boqqolloo fi buna keessa kottee na baasi jettus hanga ammaa hin baane. Reeffii fi madoon ammallee dirmannaa dhabdee bokkaa keessa ciisaa jirti jedha. Injifannoo kanaan hamma yoonaatti du'aan adabamuun kan barame 26 yommuu ta'u madoon 23 argamee jira. Kana malees 5 harkaan kan qabamte yoo ta'u madoo fi reeffi boqqolloo fi buna keessatti hafeellee akka jiru baramee jira. Gama meeshaatiin qawwee AKM 104 yookiin qawwee Turkii gurraacha jedhamee beekamu 20 fi AKM 47 akkasumas gumbii rasaasaa fi rasaasa garaagaraa hedduu hiikkachuun qabsoo bilisummaa Oromoof galii taasisee jira. Waggaan tokkoffaa ajjeefamuu ogeessa seeraa Abukaatoo Oromoo Abdul Jabbaar Huseen tibbana yaadatamuuf akka jiru maatiin miidiyaatti himan.
Haati manaa ogeessa seeraa Abdul Jabbaar Huseen aadde Sooriyaa Kadir duudhaa fi kaayyoo bara jireenya Abdul Jabbaar dhaloota dhaalchisuuf faawundeeshiniin maqaa isaatiin hundaa'u ta'uu himanii jiru. Tokkoffaan ajjeefama abukaatoo fi ogeessa seeraa akkasumas falmaa mirga dhala namaa Abdul Jabbaar Huseen kamisa dhufu hagayyaa 11 2022 magaalaa Adaamaa galma Ooliyaad Sinimaatti yaadachuuf qophiin xumuramee jiraachuu maatii fi koreen qindeessituu sagantichaa himanii jiru. Haati manaa ogeessa seeraa obbo Abdul Jabbaar Huseen aadde Sooriyaa Kadir maqaa Abdul Jabbaar dhabnee jirra. Haqa isaa baasuuf tattaaffii nuti taasifnu gatii dhabsiisuu fi ukkaamsuuf dhiibbaan jabaan kallattii garaagaraatiin nurratti adeemsifamaa ture jetti. Qaamoleen haqaa kanneen akka mana murtii, abbaa alangaa fi poolisiin eeruwwanii fi iyyannoo nuti dhiyeessinu nurraa fuudhuu didan kan jettu aadde Sooriyaa Kadir qaamoleen haqaa dhugaa isaa awwaaluu keessatti shoora olaanaa taphatanii jiru jetti. Aadde Sooriyaa Kadir ajjecha abbaa manaa irratti raawwatame ta'ee jedhanii itti yaadanii raawwatan kanaaf ammoo ragaan poolisii fi manni murtii ragaalee ijoo qorannaa ajjecha isaatiif barbaachisu awwaaluu fi shakkii kiyyanarraa fuudhuu dhabuudha jetti. Aadde Sooriyaan Abdul Jabbaar nama haqa namaaf falmu turedha. Namoota haqa dhabaniif nama falmee sirreessaa turedha. Nama haqni isaa dabe Oromoos haa ta'u kan eenyuyyuu falmee sirreessaa ture. Haqa namaatiif falmaa turus inni haqa dhabeera jechuun haqa dhabuu abbaa manaa isii ibsite. Ogeessaa fi abukaatoon seeraa Abdul Jabbaar Huseen hagayya 11 2021 magaalaa Adaamaa ganda gadaa yookiin 12 jedhamu keessatti ajjeefamee kan argame yoo ta'u ajjeefamuun isaa dantaa siyaasaaf kan raawwatame akka ta'e hedduun ni amanu. Namtoota siyaasaa Oromoof adda dureen abukaattummaa dhaabbachuun kan beekamu Abdul Jabbaar erga ajjeefame ganna tokko guutee jira. Ajjeefamuu isaa wajjin wal qabatee qaamoleen haqaa Itoophiyaa nama tokko hanga ammaatti seeratti dhiyeessuu dhabuu fi eeruwwan maatii galmeessuu dhabuun haqni isaa akka awwaalamuuf taasisee jira komiin jedhu uummatarraa ni dhaga'ama. Duudhaa fi kaayyoo isaa haqa irratti cichuun uummata tajaajilu Abdul Jabbaar Huseen dhaloota dhaalchisuuf kan hojjetamu ta'u maatii fi qindeessitoonni sagantaa yaadannoo ogeessa seeraa Abdul Jabbaar Huseen ibsanii jiru. Kaayyoo fi akeeka Abdul Jabbaar Huseen dhaloota dhaalchisuuf waggaa tokkoffaa ajjeefamuu isaa sababeeffachuun guyyaan yaadannoo qophaa'ee jira jedhan. Kaayyoon gooree yaadannoo kana duudhaa fi kaayyoo isaa itti hufsiisuu fi haqa isaa akka barbaadamu gaafachuu akkasumas maatii isaa deeggaruuf akka ta'e obbo Muddiin ibsanii jiru. Sagantaa kanarratti abbootiin gadaa, ogeeyyiin seeraa, abbootiin amantii hawaasni magaalaa Adaamaa, maatiin Abdul Jabbaar Huseen akkasumas jiraattonni magaalota Oromiyaa garaagaraa ni hirmaatu jedhanii jiru. Haati manaa ogeessa seeraa Abdul Jabbaar Huseen aadde Sooriyaa Kadir ammoo turtii gabaabaa bilbilaan OMN wajjin taasifteen waggaa tokkoffaan ajjeefama Abdul Jabbaar Huseen kamisa dhufu hagayya 11 2022 magaalaa Adaamaa galma Ooliyaad Sinimaatti yaadatama jetti. Duudhaa fi kaayyoo abukaatoo seeraa fi falmaa mirga namaa Abdul Jabbaar Huseen itti hufsiisuu fi dhaloota dhaalchisuuf faawundeeshiniin tokko maqaa isaatiin akka hundeeffamus aadde Sooriyaan himtee jirti. Maddii OMN. Dhaabbata dhuunfaa tajaajila telekoomii kennuuf Itoophiyaatti hayyama argate Safaariikoom mormii fi lagannaan Oromiyaa keessatti isa mudate. Magaalota dhaabbatni kun yeroo dhiyootti tajaajila keessatti kennuuf karoorfate 25 keessaa magaalonni 10 ol magaalota Oromiyaati. Isaan keessaa Dirree Dhawaa, Finfinnee, Adaamaa, Jimmaa, Shaashamannee, Naqamtee fi Asallaa dabalatee magaalota naannawaa Finfinnee wiirtuu gabaa dhaabbatichaa akka ta'aniif karoorfame jiraachuutu himame. Safaariikoom giddugala gabaa isaa Oromiyaa taasifatus hanga ammaatti garuu gochaawwan Oromoo fi Oromiyaa dhiiban karaa warra dhimma isaa raawwachiisuuf bakka isaa bu'aniitiin raawwatamaa jira jedhu warri itti dhiyeenyaan hordofaa jiran. Waggoota muraasa dura Itoophiyaan damee telekoomii qaama dhuunfaaf hin kennu jettee turte ejjennoo ishee jijjiiruun hanga tokko banuu kan beeksifte. Adoolessa darbe dhaabbatichi fiila Tiwiitara isaarratti barreeffama maxxanseen Itoophiyaa keessatti tajaajila eegaluuf qophii hunda xumuruu ibsee jira. Xiyyeeffannoon sochii daldala dhaabbatichaa magaalota irratti ba'u kan ibse dhaabbatichi amma eebila bara 2023tti magaalota gurguddoo biyyattii 25 keessatti akka dameewwan isaa diriirsuu beeksise. Magaalota eeraman keessaa 10 caalaan magaalota Oromiyaa yoo ta'an Dirree Dhawaa, Finfinnee, Adaamaa, Jimmaa, Shaashamannee, Naqamtee fi Asallaa dabalatee magaalota naannawaa Finfinnee wiirtuu gabaa dhaabbatichaa taasisuuf akka karoorfame himameetii jira. Dhaabbanni tajaajila telekoomii bu'aa argachuu kaayeffate hundaa'e kun
giddugala gabaa isaa Oromiyaan taasifatus hanga ammaatti garuu gochaawwan Oromoo fi Oromiyaa dhiiban raawwachaa jira jedhamuun komiin irratti ka'ee jira. Dhaabbatichi bakka buutota yookiin ammoo ejentiiwwan biyya keessaa muraasa fayyadamaa akka jiru ragaaleen mul'isa. Karaawwan bakka bu'oota isaa hojiiwwan hojjechaa kan jiru yommuu ta'u, qacarrii hojii karaa bakka bu'oota isaa kanaan biyyattii keessatti taasisaa jiruun logummaa saba isaa olaanaa raawwachaa jiraachuusaa rogeeyyiiwwan miidiyaa fi namoonni itti dhiyeenya qaban ibsaa jiru. Akka isaan jedhanitti dhaabbanni Safaariikoom kun carraa hojii uumaa jiruun dhalattoota Oromoo moggaatti dhiibaa jira. Dhaabbileen daldalaa Safaariikoom waliin akka hojjetanii filatamaa jiran hedduun dhaabbilee Oromoo kan hin taane yoo ta'an magaalota Oromiyaa hedduu keessatti bakka buutota yoo filatu namoota saba Oromoo ta'aniif osoo hin taane bakka biraarraa fideetu jedhu. Komii logummaa sabaan wal qabatee dhaabbaticha irratti ka'aa jiru ilaalchisee duulli qindaa karaa iimeelii fi marsaalee miidiyaa hawaasummaa geggeeffamaa jira. Bakka buutotaa fi hooggantoota dhaabbatichaaf dhimmicha ibsuufis komiin wal fakkaataan karaa iimeelii barreeffamaa jira. Gabaan dhaabbatichaa harka guddaan Oromoo fi Oromiyaa ta'uuf otoo jiru ejentoonni kaampaanichaa gochaa akka kanaa raawwachuun egeree dhaabbatichi Itoophiyaa keessatti qabuu fi sirriin ta'uu jedhanii jiru. Dhaabbanni Safaariikoom karaa fuula miidiyaalee hawaasummaa isaa dhimma kana ilaalchisuun hanga ammaatti yaada kennatee hin qabu. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya odeeffannoolee wayitaawaa nuti guyyaa har'aaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolabamaa. Kanneen chaanala YouTube keenya faara taatan subscribe gochuun maatii chaanala keenyaa ta'aa. Odeeffannooleen wayitaawaa biyya keenyaa saffisaan akka isin qaqqabuuf qophii keenya like gochuun akkasumas share gochuun hiriyoota keessaniif qooduun nu faana turaa. Hanga xumura odeeffannoo keenyaatti waan nu faana turtaniif galatooma.